Ashama harka fuuni hordoftoota baasuu entertainment channel akkam nagaa fayyaa keessan isin jecha bakka jirtanitti nageenya keenya isin dhaqqabu arraa waa'ee aartii Oromoo waa xiqqoo isin dubbachuu barbaada namoota keessaa biyya alaa jirtaniif namoota biyya Arabaa yookaan biyyoota Awurooppaa biyyoota Faranjii teessanii muuziqaa dalanii jirtaniif xiqqoo dhaamsa gabaabaa tokkoon isin dabarsuu barbaada san dura garuu miseensa channel keenya ta'uudhaaf subscribe like share jaati itti gartee nu bira dhaabadhaadha. Baasuu tube entertainment jettanii baasuu tube jettan isin dhufa baasuu tube jettanii subscribe gootanii like gootanii share gootanii saayibban keessanis geessanii jechuudha achumarraan ammoo gara yaada keenya har'aan tanatti oguu dabarru namni tokko akkamitti biyya alaa keessa taa'ee biyya keessatti wallee hojjechuu danda'a fakkeenyaaf namni keenya gaaf magaalaa aartii dhufu bu'aa bahii meeqa jira biyyuma keessa illee bu'aa bahii meeqa jira biyya keessa akkuma isin beektan bu'aa bahii hedduu jira jechuudha biyyuma keessa illee utuma biyya keenya san jirtuutu wallee takka dalaguudhaaf bu'aa bahii hedduu si barbaachisa bu'aa bahii hedduu san obsuu qabda bu'aa bahii hedduu si barbaachisa garuu nuti as biyya Arabaa kana teenyee yookaan biyyoota Awurooppaa teenyee fa'aa akkasitti wallee dalanaa jechuudha biyyatti asirra maaliif ogeessi muuziqaa biyya keessa jira waan ta'eef akkasitti dalanaa akkasatti dogoggora hedduu waan uumamu jira. Anis kanaafin arranta viidiyoo kana waraabuuf filadhee maaliif dogoggora hedduu sanarraa akka fayyadanii jechuu barbaadeeti. Dogoggora hedduun san maali yoo jettan fakkeenyaaf ammaan tana namni tokko saayibni kee tokko ka'is sirbanii wallisa ja'a garuu inni biyya alaa jiraata. Achirraa ka'eeti osoo walaloo barreeffatee yeedaloo godhee erga jechuudha. Inni kun haa ergu malee muuxannoo waan kanaan qabu. Muuxannoo waan kanaa hin qabu jechuudha. Namni gaafa achitti biyya keessatti hojjetu san hedduu bu'aa bahii jira, shaakalaa jira, walalootee namaas ilaalaa, yeedalootee namaas ilaalaa, namaas hojjetu yoo hin beeknillee. Si galee? Bakka kana keessatti gaa namtichi amma biyya alaarraa yookaan karaa qilleensaa karaa teekinooloojii fayyadamee biyya keessatti dalaguu deemu kun akkanuma walaloo barreesseetuma woomatti tolee jechuudha barreesseetuma namaan hin gatti immoo nagalaa saaman ja'a nagalaa saamaniiti fakkeenyaaf nagalaa uffatanii maal godhan ja'a namni keenya ga'anii beeytanii ka'ee akkanuma wal dhaabee barreessaa achirraa fudhatu immoo akkuma toletti gartee akkanuma asii fudhatu ciin baasaa mata duree jira cabsaa jira midhaanii jira waa meeqa jira jechuudha kan osatti hin goone inni akkanumatti godhee machi kuchisa jechuudha. Bikka kanatti gaafa fuudhee inni biyya keessaan gahee gaafa fuudhee ittichi ergee yookaan karaa imeelaatiin haa ta'u yookaan karaa waatsaappii yookaan karaalee garaagaraatiin ta'uu danda'a gisee itti ergee ogeessi muuziqaa san karaa irraa qabatu dhaba jechuudha. Karaa irraa qabatu dhaba. Karaa irraa goru wallaala. Masi galee karaa irraa goru wallaala. Eegasi maal godhaa awwa sirbii kee kun hin taane hojiinis itti dallanaa bichitti ergisuun itti dallan itti aare jechuudha. Akka kasin taane aboo bikka kan kana silaana sirreessite jaan. Eegasii bakka hanga san atummaan sirreessi jaan ammoo bichi dhimma kasii hojjetu kun hanga san atummaan sirreessi jaan jechuudha. Ammas ni galee. Eegasii gaa ogeessichi muuziqaadha akkuma gartee wallee akkuma itti dha'uusatti siif ta'u jecha isaafis maallaqaa isaafis dalagaadha. Maallaqa hanqa inni fedhee inni kafalaa fi akkuma harka godheetuma kafedhee muree kafedhees dabalee as deebisaaf jechuudha. Yeroo san abbichi akkasitti as irratti dhahee fi as deebisan isa asii kanaaf biyya alaa kanaaf sirba jalqabaati waan ta'eef bakka isa biratti waan guddaa takka jechuudha waan guddaa takka ta'a inni bakka wal fuudhee ilaala garuu gizee aatii taane wal madaalsitee gizee ilaaltu keessaa hoo teekinooloojii zaman ammaa tanaa kana gizee wal madaalsitee ilaaltu wanni inni dalagasan daka jirti jechuudha daka waan gaafa amma kabiiraan dalagamin waan gaafa Ibrahim Baadiyyaan dalagamin waan gaafa Khadiir Sayyidin dalagamin inni kun ara dalaga jechuudha as keessatti tokko akkaataan inni sagalee waraabee kunu bu'aa jechuudha. Inni lammataa akkaataa inni itti walaloo barreeffatee fi akkaataa inni itti diloo sirreeffatee fi akkaataa namichi biyya kanatti dalagaaf sun garaagarummaa guddaa qaba jechuudha. Maaliif ogeessi biyya keessaatis akka isaaf tolu dalagee inni kunis akka ifiif tolu dalagee amma si galee wal jala hin deemne jara kun lamaan faalla goran. Inni biyya keessaa waan irraa qabatu dhabeeti akka godhu dhabeetiti akka isaaf tolu dalage. Inni kun ammoo akka ifin fadhu dalage duraan akka ifin fadhu dalage akka beeku dalage maaliif muuxannoo muuziqaan qabu waan ta'eef isin galee
Kanaaf waan akkanaa kana ofirraa eegaadha. Waan akkanaa kana irraa if qusadhaadha. Ijoolleen keenya biyya alaa jirtan waan biraallee miti. Ammataa keyyarraa kaasii sirboota hedduudhaan si dalage. Ammataa keyyarraa kaasii sirba hedduu kan si dalage. Dhugaadha. Mudannoon garaagaraa jira. Hogguma kun ta'uu garuu akkam godhuu qabdaa? Jalqaba hogguu barreeffatu san barreeffatte. Ati yoo maal barreeffatte if laaluu qabda. Deebitee mataa keessan if laaluu qabda. Maaliin barreeffadhe jettee? Yoo waa'ee siyaasaa ta'e waa'ee siyaasaa. Yoo waa'ee jaalalaa ta'e waa'ee jaalalaa. Yoo jaalalaan jalqabde jaalalumaan xumuri jechuudha. Yoo siyaasaan jalqabde siyaasumaan xumuri malee achii fuutee asiin deebistee achiin baastee achiin hin deebisin. Gidduutti mee dhiyoo tana waan hin isin hima. Mucayyoon takka sirbanatti ergiteeti saampilaan ergitee saampilaan alaa langette jechuudha. Saampila gisee ilaaleef dhugaadhaa saampilis illeen abbichi itti muuziqaatti dha'e bareedaa waan jedhu. Isin garuu wanni irra dhaabameef garuu gisee ilaalte isis ni arrabsa abbichisinis ni arrabsa. Si galee maallaqaaf jecha waan akkasii dalaguufaa jira. Fakkeenyaaf isin dhugaadhaan beektu waa'ee muuziqaa akkuma hellee daawwatan kana seeteetuma seentee hellee daawwattee itti ergite inni immoo maallaqa miti jecha muuziqaa bareedu osoo gartee ogummaa qabuuti waan hin taane irra dha'ee maqaaf illee balleessi jechuudha. Isin galee asheetaa meedaane zamaali yakkiin nu fixaa jiranii jedhu. Daadarii fi qobbo poolisiin nam tokko samaa yakkiin nu fixaa jiranii. Biteetiin si ferga shittoo biliqaa tokko samaa yakkiin nu fixaa jiranii jedhu. Daadarii fi qobbo poolisiin nam tokko. Ne qoy ashitaa midhaanii mee maal yakkiin nu fixaa jiran dhuga nu fixuu jiran biyya keessa haa nu fixuu jiraatanii. Daadarii fi qobbo poolisiin nam tokko haa poolisiin nam tokko illee ta'uu baatu. Jeetii deebisee gisee laate akkaataan itti bulmaan isaanii nama tokko jechuudha nama tokko bulchu. Biteetiin si ferga shittoo biliqaa tokkoon tunoo eessaa dhufte? Biteetiin si ferga shittoo biliqaa tokko. Hafiteef shittoo ergiti moo warra dhume saniif shittoo ergiti? Biteetiin si ferga shittoo biliqaa tokko samaa leekkinan fixaa jiranii. Akkasitti hararraa qabatu dhabde jechuudha. Otoo hara waan jettuu irraa dhabde jechuudha. Kanaaf if laalaa if duba deebi'aatii if laalaa hogguu barreessitan if duba garagalaatii if laalaa jechuudha. Amma gaa isiin san nin beeyneef akkas jedhe. Nin beeytu jechuudha. Maaliif ganaa isiidhaaf haara'aa nama walistu agarteetuma haalli isii gartee isii afaan dhufnaan jecha ergiti. Maalleen isii bira bashbashii itti bacha ergiti. Akka goote godhiiti saniis maarree godhiiti. Akkasumas ta'ee bareechi jetteen. Inni hoo bakka qarshii 5,000 takkaa 6,700 irratti labatee jira waan ta'eef akkana godhee maallaqa haaraa galfachuun qaba jeetuma sanumarra dha'ee ogummaa isaa bareedu san jalaa biyya laaqa jechuudha. Mee muuziqaa warra duratti dhageeffadhaa. Rees maal ta'e? Mee muuziqaa warra duratti dhageeffadhaa. Warra duratti jecha kana alaanfateeti miicee micciiree lafa kaayeeti waan bareedu barreesse lafa kaayee jechuudha. Warra Albirraa, warra Abdii Qophee barreesse, Aadam Haarunfaa, Hadiir Sa'iiffaa, Abdii Ibraahimfaa, Abitoo Kabbadeefaa, Addisuu Furgaasaa, Hirphaa Gaanfuree. Wallee isaanii keessatti takka waan gartu jechuudha. Tuqaa takka hin gartu. Tuqaa takka. Sanuu zabana teekinooloojiin hin sanitti sanuu zabana fagoo sanitti jechuudha. Amma solkottu zabana maatanaa kana kottu. Mee walleewwan Kadiir Martoo keessatti deemee dhageeffadhu. Takka yoo hanqina agarteetu waan jaalalaa malee. Akkasuma wallee Alii Saabit, Taajii Shurrubbee, Jaamboo Jootee, Hacaaluu Hundeessaa hundee jala deemee ilaali wallee isaanii jechuudha. Takka hanqinuma hin gartu. Maaliif akkasi? Iccitiin isaanii maali? Kaniif duba ilaalu qabda. Nuti warri biyya alaa jiru kun iccitiin isaanii maali kaniif keessa ilaalu qabda. Tokko jarri gaafuma barreessu sanuu barreessee eenyuuf hin barreessee beeka. Namaa dhageeffataaf eenyuuf hin barreessee beeka. Itti yaada maaliin barreessaadha beeka. Achi bee waan bareedduu barreessa. Hogguu yeedaleessullee akkasitti yeedaleesseetiti deebi'ee fi dhageeffatee bakka hawaasa bu'ee jechuudha. Bakka nama dhageeffatan ta'ee dhageeffateetiti wanni kun yoon akkana godhe irraa bareeddi. Yoon akkana godhe yoo akkami. Digalee je'eeti ifi miicee micciiree lafa kaa'ee irraa fixee jechuudha. Gool jaal sammoota. Egaa akkas godhee fixee booda deebi'eeti ogeessa mari'achiisa. Ebaloo kiyya waan akkanaatiin dalagu jira. Wanni kun akkami bareeddi. Mee gurra hawaasa ta'e dhageeffadhu jaal.
akka kiyyeetti beekadhu kun. Isin galee zamana sagaltamoota kuma lamaa fi warra kana keessaas warri dalagan bifa kanaan dalagan jechuudha. Amma ammaa kana hoo warra biyya keessaa fudhadhaa. Artistii Hosan Geetahuun fa'a, artistii Jaammoo Jootee, artistii Tiqaa Tafarii, artistii Galaanaa Gaaromsaa, Hacaaluu Hundeessaa, Kekiyyaa Badhaadhaa, Andu'aalam Goosaayee, Iskiyaas Muzammeer, Sayyoo Dandanaa warra dhiyeenya kana baay'inaan hojjechuu jiran jechuudha. Isaan kunuu hanqina maalii qaban? Fakkeenyaaf yoo siyaasaa taates waan akkana lafee si cabsu dubbatan jechuudha. Jechi isaanii akkanatti isaan galakkisan deebi'eeti si cabsa hanga irratti deebitee dhaggeeffatu si godha jechuudha. Irratti deebitee akka dhaggeeffatu si godha. Maaliif itti yaadanii baasan? Hawaasa kanaaf baasan. Yaati artistii taayyeettee asii biyya alaa keessaa akkanatti turunaaf haa ta'etti. Ammataa kan yarraa mudannoo irra geessanis ni hima. Sirbaa afurii mooshaan kan inni akkanatti istuudiyoodhaa qabu. Abbichi ni beeka ammaan tan abaluu ijoollee himuu baadhu istuudiyoo sirbaa afurii mooshaan jira. Kan inni nagguu inni akkanatti dararaan godhee deebise madaalii gidee laale hawaasaaf hin gahu. Hawaasa biratti oliyyoo baate maqaa keessi du'a. Baazar Jamaalarraan tana sirbaa akkam fide jedhanii namni soqomata. Ana mallee dhugaadha na beekuu baatan fuuldura wal baruun kan jamaan hin oolamneefin waan kana lafa isin kaa. Ana akka Baazar Jamaalitti waan bareedduu hojjedhee hawaasaan ga'uun barbaada. Haalli naaf hin mijaa'in waan hiyyummaan kana godhe malee an silaa sadarkaa kanatti hawaasa guutuu Oromootii miti hawaasa guutuu Itoophiyaa bira kutee hawaasa guutuu East Afrikaa ta'uudhaaf akka namni kanattiin hojjechuuf fedhina qabaasi dandeettiilee qabaasi. Garuu sun alhamdulillah waa hundaafuu hiyyummaa kiyyaatu duuba naan bise dhugaadha. Ammoo gisee dhalataa ilaalu namoonni keenya kan biyya alaati akkanatti wanta hojjettan kun waan akkasii silaarraa qusattanii. Amma maalin isiitis dhangala'ee jira wallee isiitis fudhataman argannee fi intalti san jechuudha lafa wanta ta'ee jira. Akkanuma mataan kan yelleen sirboota babbareedoo kan hin baase kana ifi xiyyaafuu jibbeetiin akkama naa ta'a jechuudha. Hogguun duraan barreessu san bareedaadha. Hogguu jedhaleessu san bareedaadha. Eegara dhabees deebe garuu hara kanatti nu afaan qabu jechuudha. Maaliif abbichi kanaaf abbichi sun wal quban qabu bilbilli xiqqishoo waan jennaan kotee yaadan dabarfatu jechuudha. Yaada kee akka barbaade hin haasoitu. Kanaatu wallee ta'ellee akkam bareedne godha jechuudha. Si galee tokko siis hin beekanii siis yoo nama jabaa taatee si beekan malee yoo nama jabaa hin taane akkanuma ejjeniis si gallakkisan. Warri biyya keessaa muuziqaa hojjetu kun jechuudha. Sin jabeessan maallaqa fardeessan malee sin fardeessan. Dhugaadha warri maallaqa illee fardeessanii jira. Haa galatoomani. Amma Ibraahim Sa'iid fa'aa fudhadha. Ibraahim Sa'iid nama jabaadha akka Itoophiyaatti jechuudha. Akka Oromiyaa qofa dhiisa akka Itoophiyaattu nama aartii Oromoo guddisuudhaaf lakkoofsa tokko irra jiru. Akkasuma warri biraallee ni jiran. Naawol itti afaan nama isa afaan arge. Nama ani maallaqa keen fudhadhu badiyyee nama gartee waan hin taane itti kana hafraa deebise. Naawol itti afaan Ibraahim Sa'iid fa'aa. Qindeessitoonni jechuudha. Garuu ni jiru warri akkanuma lafa fuudhee akkanumatti ragga dhiisee akkanumatti tokko yuutuubii fira darbachuudhaaf tokko akkanumatti maallaqa argachuudhaaf tokko akkanumatti hangam takka muuziqaa wallee Oromoo irratti qulqullinni wantoota jira hayyoo immoo firaan laale jechuudha. Kanaaf isin ijoolleen keenya biyya Arabaa jirtanis biyyoota garaagaraa jirtan qulqullina irratti hojjedhaa qulqullina irratti dhugaa asii dalaguu rakkoon qabu qulqullina irratti osoo hojjetanii fakkeenyaaf hogguu sagalee baastan sagalee akkamiin irraa deema sagalee akkamiin sirba akkamiin sirbina irraa bareeda sagalee giddu galeessaa yoo sirbe immoo sagalee gadaanaadha immoo sagalee olaanaa yoo sirbina irraa bareeda ol kaasuu jira cabsuu jira buustee kaayuu jira kanarra dalaguu qabdan jechuudha. Wanni isin irra guddaa godhuu qabdan jettee kaayisee ol fuute jechuudha. Hanga sagaleen teessuun jechuun hanga sagaleen dandeessutti shaakalteessitti waan bareedaa ol baasaa jechuudha. Kanaaf akkanuma mana arbaa keessa dalagaa wallisaa artistii isa hin jiru akkanumatti gartee ooluu arbaa keessa dalagaa takka arabaaf ergamaadha. Artistii isa hin jiru itti yaaddeeti itti dhamaatee itti laffaateeti waan kana fidda waan ta'eef fuuldura keeti waan ta'eef aartii Oromooti waan ta'eef waan dhaloota irraa dhaloota dhaalchifti waan ta'eef waan qulqulluu waan bareedu baasu yaadi jechuudhaati.
Sigale. Waan bareedu baasuu yaadi. Hogguu baasuu isin jechuu kiyya. Eegas immoo hogguu baaste booda zabanii yuutuubiiti. Yuutuub gosa illee ilaalan. Yuutuubii kameeratiin gala keessa ilaalan. Yuutuubiin irraa faayidaa fakkeenyaaf amma duratti artiin Oromoodha. Bu'aan galchuu bu'aan qabachuu jiran. Ni qaba amma. Zaman ammaa kanatti rabbi alhamdulillah yuutuubii irra namni xiqqaatulee ni argata jechuudha. Kanaaf yuutuubii akkamiirratti akka galaksuu qabdu ilaalachuu qabda. Yuutuubiiwwan gurguddoo seera qabeessa jiran warra seera qabeessa jira taanii jira. Warra seeraa illee kasastee raabachuu dandeessu jira. Warra waliigaltee mallatteessitee wajjin raabachuu dandeessu jira. Amma biyya keessa warra akka Oromiyaan tuubii, Minno Shawaa, Home Entertainment, Admaas maal jedhanii jiran gaa heddumaanii jiran. Ka Oromoodhaa garuu warra akka Melbaa, warra akka Gadaa moo maal akkas ni jiran dhugaadha. Baay'inaan miti jechuudha. Warri beekame garuu warra Habashootaati. Hoffaan amma yeroo guddaa warra Habashootaatiif hojjetan isaaniif haa beekame. Hedduullee ta'uu baattu hanga tokko irraa fayyadamte jechuudha. Achirra gizee galakkiste. Waan bareedduu gizee galakkiste namni sirra daawwata sirra jaalata. Viidiyoon deeggartee jechuudha. Isaa'oo viidiyoo kwaalitii qabuun deeggartee yoo akkasii galakkiste ati sirraa milkooftaa jechuudha. Yoo kun hin jirre atis bu'aan qabdu jechuudha. Mul'attuusi hawaasa siin geessu sirbii ati akkasitti itti lafaatee baasan osuma siin geenya lafatti hafaa jechuudha. Ati sirraa bu'aan argattu. Anamma sirba gara 15 moo 16 hojjedha. Kana keessa tokko kan akkasii kwaalitii eegan qabanis maaliif arra hubannoo waan nagateef hin deebi'e viidiyoon isin waraabe. Viidiyoon isin waraabetuun yoo irraa baratan ta'ee saahiba keessan sheer godha. Namni waan kana akka irraa baratuuf jechuudha. Saahiba keessaniif sheer godha viidiyoo sana yoo irraa baratan. Ani irraa baradhee takkaa sirba tokko hojjedhee gurguradhee hin beeku. Takkaa sirba tokko yuutuubiirrattis waliigalteedhaan maxxanfadhee hin beeku. Sirba kiyyaa dura akkanumatti hamuunaan galakkifamuu turan. Hamuunaan galakkifamuu turan. Duraan immoo dhuguma haala isaan barree yuutuubii irratti hin jiru. Deeggarsi moo hawaasa Oromootiif jennee akkasuma galakkisuu turre malee namni tokko hin jiru. Dhugaadhaan maanta yuutuubii mataa yuutuubii dhufaa kiyyaallee baradhee hin jira. Agalmaan libaatu baazootuuf kayyaa kun yuutuubii dhufaa kiyyaati. Isinis yoo wali gartee akka galmaan akkas barbaadan sabiskiraayib waan hawwata waan biraan hawwata. Sabiskiraayib godhuun immoo isirraas bu'aa guddaa waan akka dhuguun qabu jechuudha. Xiqquma san anaaf bu'aadha isiniif wacii guddoon qabdan jechuudha. Tuqa akkanuma tuqxanii bakka. Waan galakkisu immoo akka isin geessuuf maddi chaasatti alarmi sanii tuqxanii alarmi sanii irratti oon fayyadu sanii tuqxanii bakka isin dhufa jechuudha. Viidiyoon tiyyoo isin gammachiifte immoo sheer godhaati saahibban keessa warra hubannoo artiitiin hin qabneef gayaan warra akka giddu kanaas ture dhugaadhaan qabnu duraan fedhinnaa qabna malee duraan dandeettis hin qabnu. Keessaa nuti ijoolleen maddi ijoolleen karaa argaa kun jiru amma hubannoon qabnu. Duratti garuu warri artiitiin akkasitti ol fuudhee deemuun ture warra akka Abdii Qophee warra akka Doktor Alii Birraa warra akka Yoonis Abdullaahii isaan kana fa'aa turan haa galatooman bakka jiranitti warra akka Hadir Sayyid warra akka Adamaar warra akka Abdii Ibrahim warra akka Halluu Daawwee Almaas Tafarraa isaan kun haa galatooman warra akka Faaxumaa Qaasimi haa galatooman bakka jiranitti Hadii Israamanitti haa jiraatu Hajiroos itti haa tolchu jenna amma gaa viidiyoo isin dheereessee hedduullee isinitti haasa'ee akkasitti wanta kiyyaaf dhiifama naa godhaadha. Viidiyoo tan sheer nu godhaadha. Baazootu entertainment like share comment nu wanti yaada qabdan comment jedhan nu haayaadha. Akkasitti viidiyoo biratti kan qabu deebinutti hedduu takka nu jiraadhaadha. Isin jaalannaa Oromootiyyaa bakka jirtanitti nageenya rabbi isin irratti haa baay'atu. Baazootu entertainment channel subscribe like share nu godhaadha. Isinitti deebina.